Xagganame hin hodhini an taate dhufteeto. Sirriitti. Minnaaw miira ibsattee nan ibsa miiricha waan innaa ifamu waan akkasitti sin dallansiisu kun. Viidiyoo koo repost godhaa qaati. Okay. Gaafii biraa. Gaafii Bakka biraa. ani yaani amma yaada kinan si eega, just waan itti keessa jirtu ta'uu danda'a. Naaf eeg waan inni keessa jiru waaja ta'e, wow በጣም itti eegdaa hin eegin, hin eegin, hin eegin. በጣም አይደል እንደ አንተ የምትጠብቀው? Jechuun ani immoo dhiiraadha. Tunamiitis just normalidha. Wow, mucaa fi abiigoo walloo fi walitti dhufeenyadha AI. Amma toone waan baay'ee baasee ko AI dhattiti. ኧረ ባሲ። Uummataa. ኧረ ባስ፣ ኧረ ባስ፣ እንደው wagii durasan inji wagii durasan mandara Oromootii wanta akkanaa dhagaameen beekunus wagiin nu dhaqqabamu baasini አውጣ የታባት ምን AI መሆኑንም አለመሆኑንም እኮ No, waan akkoo isa namni haasa'u caala siinan dursi siifadha saniif. Atumti baasitti AI fi sirriidhaan isa jedhu san isaanii adda baafatu jira. Sanaafis appilikeeshinii hin sodaatin, hin sodaatin. AI akkasittu nan beeka walumaa galatti. እውነት ወይ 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 malee sila waan baaste hedduu qabda. እሺ ጀግና አይፎክርም jedhe ብዬ። በልብ ነው ሞያ ልቀቀው እስቲ እንደገና። ኧረ ችግር hin qabu. Akkuma sooriin afaan Oromoo qulqulluu astii በእግዚአብሔር። ማለት? እንዴ, akkuma sooritti afaan gaafa haasawaa jirtu amma afaan Oromoo qulqulluu haasawaa jirtu attuma maktaat soo akkuma. Ani yoo barbaade bichaan itti maka bar. Ati bar barbaaddee odoo hin taane si dirqisiisa wanni taate. Si hudha. እንዴ, Leencoo Guddataa Oliiqaa Fayyisaa Gonfaa Dabaloo Dheeressaa Duubaan Hallayyaa ammachitti. Maal godha mooda maqaan kee? Maal godha maqaa bichaan? Mirkaneeffadhu. Mirkaneessi. እንዴ, soolan gaafadhu kasama warra munaayidha soolan beeku. Maafan gaafadhani waan waa'ee namaati namichi hin duune duuna cinaa jirtu maaltu soolan na gaafachiisa. Mirkaneeffadhutti naanda atumti mirkaneeffachuu si wayyadha. Ofii keetii mirkaneeffadhu siin jedhe bar, mirkaneessi uummata kanaaf hin jedhe waan ani waan naa goota mirkaneeffadhe dhiise. Uummata kanaaf gara fuulduraattis haa ta'u aanammoo gara fuulduraatti uummata kanaaf. Soolan jennaan na yaadachiiste, sheeran itti godhamee qo. Share itti godhee yoo dhufe. Uummata kanaaf gara fuulduraatti aanammoo sitti bu'aa buusettee yaadda. ቆይ ቆይ አንተ ሶለን ስል ትዝ አለኝ። ደግሞ እዚህ ላይ ካወራን ጥሩ አይሆንም መሰለኝ። ታገባ ነው አጅሪት? በኮድ እናውራ በኮድ። የምን ኮድ አፈረጥሽ እኮ። የምን ኮድ? Bara waan akkanaatiin ta'u gabaa. Nafaa fireechi galee. Heerumuu afi. Waan akkasuma jedhee yaada gaa hin beekamu ግን. Mee waaqedhi waan akkasitti dhagee bar. Waan hafuudhaalee sooritti. Isheenuu daa'ima miti waan guddanne jalqaba. Maaltu daa'ima godhama? Kichuusee kichuusee waaqa jechuu. Maal nuti daa'ima isa rakkamnee deemaa jirra miti waan. Ati immoo afaan banteen teessaa maallaqan argisiistu wazii sin qabdu. Wazii qabu anis ta'u achi maal. Ani kun normalidha, akka normalii uummata Itoophiyaa keessa jiraatutti shiruu dhaqdhaq godhee nyaadhaa, shiroo maatiin wazii baasaa jira. Yeroorraa darbii sin jedhe bar kanaaf kun. Ara cubbuu dhaqee. Amma kanas asiin nagahee wal irraanfachuun immoo gaarii miti. እና የምር ነው ቪዲዮ ኮ repost godhaa guys dhaqaati የምር ነው ታዲያ። Ani xurutti hin dhageenye sooritti ani waan እንትን hin qabu. ማለት ከሆነ ግን ያሳዝናል። Siigalee ilmi namaa jireenya iyyuu sirnaan kan jiraatu umurii isaa 18 ol yoo ta'udha mitiire. Ara shamarri indee ati ko shamarri kun dhiiratu dafeen bilchaatu malee shamarri daftee bilchaatti kan jechaa ture sira umurii 20moota keessa. Dhimma sirriidha. 18 dabarteen naannoo. Sirriidha garuu amma sa'aatiin kun gaa'ilaaf bareeda yaada nabbi. Namni kamiyyuu maatii bira bahee ofitti jireenya jiraachuu jalqabee jennaan inuma bilchaata. Miicamee fuuramee hafamuu qaba namni tokko gaa'ilatti odoon galiniin dura argite waanuma hundaanuu challengeii hundaanuu miicamee fuuramee afamuu qabaan yoo san sirnaan adabatee too ta'a gaa'ila san keessa. Ishata akkamii akkasaa? Yoon fixatin adagaa gooftaa ko yoon fixatin ሳትጨርስ ከገባ። ሌላ ታሪክ፣ ሌላ ታሪክ በቃ። Soolan fitaa dhufeera. ትንቀጨቀጫለህ። እንዴ soolan እንዴ። አግብተህም ትንቀጨቀጫለህ። Amma bakka ay soolan kan walitti buusu kenn maaliif zimmi jedheen ta'u. ማል አሳይ ታባቱ ምን የሚዲያ ወሬ እኮ የትም አይደርስም። Fixatee gaafettu ግን ቆቆ እዚህ ጋር ትጀምራለህ፣ እዚሁ ጋር ትጫንጫለህ፣ እዚህ ጋር ትጨርሳለህ። አለቀ። No, fixatee intinii ta'uu qaba gaafettu akkam dhaqin. Fixatee cuunfii ምናምን namni tokko gaariitti galuu qaba gaafettu akkam jechuudha. Akkamitti si ibsu? Fakkeenya fi dhiirri fresh fi osiin jedhu, dhiirri umurii isaa waggaa 20 fi dhiirri umurii isaa waggaa 25 wanti hundi isaanii gargar. የተለያየ ነገር ቆል በረሳቅ ና ወደዚህ፣ ና ወደዚህ፣ እዚሁ ስቃይ ጨርስ። Freedomiitu jira mana kanan dhiphatin. Akkamitti? Akkamitti? Dhiirri umurii isaa 20 yookiin 18 reefu relationshipii jalqabaan dubara waliin. Egalee wanti hundi isaaf haaradha በቃ። መውጫው መግቢያው ቤት እንደሆነ ራሱ አያውቅም። እየለመደ ያለበት ሁኔታ ላይ ነው ያለው። ገባ? የህይወት ምንነት ገና አልገባም። የቤተሰቡ Taa'imii ammaatti እኮ ijoolleen kutaa 6 አስጨርሰኝ በእናትሽ። የዓመት አላወራም። የቤተሰቡ አናት ላይ ነበረ የወጣው አሁን ነው። ገንዘብ እንዴት እንደሚመጣ፣ ከየት እንደሚመጣ፣ በየት እንደሚመጣ፣ ምን አይነት challenge እንዳለው አያውቅም። ከቤተሰብ ሲሰጠው ስለነበረ ወይ ደግሞ ሲማር ስለነበረ፣ ስለዚህ እዚህ በኩ በዚህ ጋር ከፍቅረኛው ጋር experience እየገነባ እየገነባ ይመጣል። ምን አይነት experience ንገሪኝ እስኪ፣ እሱን ነገር explain አድርጊ። ብዙ ነገር፣ ለምሳሌ አሁን እንግዲህ experience ወሲን jedhu በገንዘብ በኩል እንዳትመጪ። ለምን በገንዘብ በኩል experience የሚመጣ ነገር የለም። ሴትና ወንድ መሀል አለ ወይ ቤት ማጠልጠል የታ jira bar. እሺ ግን Pointii nama jabaa. Dubbiin kan dhiiraa ture እሺ jedhu dubbadhu. Maalidha innati yaada namaa bittinneessituun xalxal jettee barreessii kaawwadhu, dhumarra na gaafadhu na alshaklak eessaa fi dammanii bittinneessite silaa keessa galtee tooyi arsaa kurs. Maali kun nan arrabsin jedha kaalaa, nan arrabsin jechuudha beela na alshaklak callisi dhaggeeffadhu, wanti sirriin ta'in qabadhu, dhumarra na gaafadhu ዛሴት ሲመለስላችሁ experience fudhataa inni 18 jechaa irratti dhaabe mitiire. Experience akkamii yoo jettee, shamara reefu qabate mitiire, jaalallee kanaan dura jaalallee qabatee hin beeku, wanti hundi haaradha. Eessan bahee eessan akka galu hin beeku. Wanti hunduu. Waan baraatti immoo micciirina. Micciirina isin bar sammuun keessan qoshaashadha, kan hiyyaa qulqulluu. Maallaqni akkamitti garamiin haala kamiin akka dhufu hin beeku. Caanqaa yookiin mataa maatii isaatirraa reefu bu'e። አፍዝ ጋር አንተ ልታወራ ስትል ይታወቀኛል። በጣም ከማወቅ የተነሳ አንተን እና experience fudhataan isiniin jedhedha. Akkamitti yoo jettanii, hiriyyummaa keessatti waldhabbiitu jira. Waldhabbii saniif reasoniin maal takka ta'e hin argaan, san irraa barachaa deeman. Jaalala moo jaalala miti inni jedhu sunis jireenya isaa keessatti recycle isaan gaggeessaniin jira miti, ifa ta'aa fi dhufaan. Gidduutti jaalalli duwwaan relation utubee akka hin qabne hubachaa deeman. Reefu maatii biraa ba'a isiniin jechaan jiruure. Dubartittii suni baay'ee isa biran turtuuni, kanaaf jaalalli inni jalqabaa fiixan hin baane yeroo baay'ee. Because waan hedduu yaaduu jalqabuuni murtii godhanna maal maal jedhanii haasa'u godhachuu baatanis. Because haala bareedarra jiraachuu dhiisuu danda'a ijoolleen baay'een, ijoolleen biyyaa jechaadha. Sanaaf jecha karaa isaanii filatu lamaan isaaniitiyyuu, maallaqni barbaachisaa haja ta'eef murtii godhachuu. Kana gidduutti experience fudhachaa deema namichi sun. Experience namichi fudhatu suni namicha isa jalqabaa saniin wal hin fakkaatu jechaadha amma. Haga taate bishaachaa dhufeera. Namichi waggaassaa 25 sun immoo ciruma isa kana waliin walitti hin dhufu. Argite, bu'aa bahii hedduu argeera. Dubartoota garaagaraa faana date godhee, dubartiin amalli ishii maal akka ta'e, maal akka barbaaddu, jaalala moo maallaqatu sirriidha. Jaalalli mataa isaatiin immoo jireenyaaf utubaa ta'aa jira miti. Daandiin jireenyatu maanni sirriin kamii? Challengeiiwwan garaagaraa keessa darbee jireenyi nama galeedhaaf inni umurii isaa 25, maybe bultiidhaafis nama ta'uu danda'udha. Waan barbaadde fiddee osoo itti argisiiste namatti hin qorrine, namatti hin ho'inedha, keessa darbee raaja ta'eefu. Isa umurii isaa 18tti garuu osoo waanuma inni barbaada jettee yaaddu wayii fuuldura qabdeeni ittuma argisiistaa, inni si duuba kaatala. Ittuma argisiistaa hin kaata. Ittuma argisiistaa himaxaallaan si wadaante. Sani liyyunnatiissa gaafii qabdaa? Maallaqa hojjechuuf umuriin barbaachisaadha jettee yaadda? Guddinni umurii. Of course, akkamitti akka ta'e beekta, amma anamma akka soorettiitti xinnoo ta'e maallaqa baay'een hojjedha iyyuudha, waaqa taffi taffi laallahu garuu hin kaawwadhu. Maaliif seetere? Bilchina hin qabu, daa'ima. Si galee, maallaqa argachuu danda'a abbaan fedhe daa'imummaa isaatti. Hiika maallaqaa haajan beekneefuu, bu'aa ba'ii sun daa'ima haaja taaneefuu, humni keenya normalii haaja nutti fakkaatufu, yeroo mara akkasumatti cimaa sibiila taanee waan itti fufnu haaja nutti fakkaatufu, borus hin dhufa jennee haaja yaannufu hin kaayyannuuni. Kanaafuu maallaqa yoo hojjanniyyuu umuriin keenya murteessaadhaan kaayyachuudhaaf. Umurii xinnootti maallaqni argamuu fi sa'aatii amman jiru kanatti ammani maallaqaaf iddoon ani qabu osoo na gaafattee kan duriitirraa faalledha. Baay'ee qisaasessituudhaan duratti baay'ee tokkoon haa osoo gizee san kaayyadhe sa'aatiin itti jedhuun qabaani. Sii galee, osoo gizee san hubannoo akkasii qabaadhe waan jedhuun qabaani. Maallaqa argachuu duwwaa osoo hin taane kaayyachuu sanidha murteessa. Gaaffii galatti gaaffii tokko nan qaban. Waa baay'ee argee dhufa, experience qaba, durboota baay'ee faana date godha maam jette. Amma namoonni baay'een karaa Ortodoksii faana yoo deemte, takliilii yookaan waan garaagaraatiin namoonni just durboota kan biraa arganii hin beekne gara gaafa wal fuudhan argita. Inni siira argitee hin beektu, innis durba argee hin beeku. Gaafa si jedhu ichi nagar ማለት ነው። ግልጽ አድርግ። Tap tapii irratti si jedhe እንዴ? Daangaan lamma sifa godhi gaa. Gaafichi ifa hin taane bara. Intini godhan hin beekan. Innis godhee hin beeku, isheenis gootee hin beeku. Wal qunnamtii saalaa godhanii hin beekan. Maal zuuraa xumxumii deemta silaa waan haaradhaa kun nama guddaadha bar, nuti maal daa'ima ol seete moo maal jedhaa kun? Ishi wal qunnamtii saalaa godhanii hin beekanii takliidhaan wal fuudhan achiinoo. So namni sun experience hin qabu jechaa jirta. Fakkeenya experience hin qabu waan ta'eef arge wayya jechaa turte. An san irratti siin jechaan jiru bar. Amma ati maaliif akka sammuun kee kallattiidhaan waa No, kallattii mayyaanisumatti jechaa turte. Ani isaan irratti hin gaaffisi gaafa. Ani experience san irratti ani bar maqaa dhahee jechaan jira. Date godhee durboota baay'ee namni argeeruuf namni hin argine tokko miti. Date gochuun bara wal qunnamtii saalaa gochuu duwwaa mitiin beeki. So experience isaa midhaarii wal faana wal faana dubbiidha. Namni dubartoota garaagaraa waliin jireenya isaa keessatti dabarsee amala dubartii cuunfee beekan. Dubartiin maal takka ishii gammachiisa? Ani amma akkasumarraayyuu baradhee akka waan baay'ee tokkumas waan an arge bakka. Maalirraa barattani? Jaalallee keetan ture moo? Hin micciirin dubbii waaqaa, namni dhugaatti fakkaata bar kana keessa geetaan irra. Maalii keetan hin kolfin waaqa? Eshi, bakka kolfaa jiru bakka yoo dhiise. Waaqa, namni waanuma dhugaatti fakkaata ስነ ስርዓትን ይዝኔ ባለትዳር ነኝ በዚህ ሰዓት። Waaqa, waan hin taane wannoo viewdha jecha yookiin immoo No, view jecha miti. Nama haasudha jecha waan akkasiin godhin, waaqa. ይደብራል ጌጣን gaafii ይኸው አስተካክለው እኮ sorry እንዴ ናሪን በእግዚአብሔር። Laa, na ajaa'ibde bar. Na ajaa'ibde, si galee, viidiyoo waliin hojjechaa turre, okay, silas si sirreessuu yaaden ture, si yaalan tureen hin sirrattuuni. Amma immoo akka waan ani ifati viidiyoodhaan ala waan biraa qabnutti sirrattuu argee ani si waliin date gochaan ture moo? No, ati እኮ dateiif inni suniif wal faana gaafa haasoftu experience godhatte si galanti namoota faana Sirrayyuu gaafa. An amma ani si gaafachaa jiru bar, sirrayyuu baradheera isa jettee bani abii duubatti hin deebiin. እና sirrii miti moo reeshi አንዴ experience wal faana haasoo jettee makkoti wal faana haasoo, wal faana dubbii wal እንጂ amma dating ምናምን jechaa hin jiru makkoti. Afaan Oromoon iyyuu hin galuuf. Okay, meerra darbe, bakka gaafii bira qabda. በቃ ነገ ስቶ እንዴ በእግዚአብሔር። ሹ ሹ በእግዚአብሔር ሹ። No, ani እኮ wal faana dubbii isa jette sanaaf si jedhe. Ana faana waa'ee hojii kan dubbannu abiigoo koo yeroo baay'ee. Sanaan achi hojii Sababuma akkasii hojii osoo sana. hojjenne, hojiin akkasii osoo hojjenne itti jijjiiramuu dandeenya yaada jedhu kakkaasuu hin danda'an። ከዛ ውጪ ስለ ሴት እና ስለ ወንድ ራሱ ያወራንበት time ትዝ አይለኝም እኔ። አይ ነው። እና ታዲያ ምንድን ነው ሌላ ነገር የምታስመስለው? የእኛ ሰዎች እኮ ነው የተገርመው። Ani እኮ hin fakkeessineem እኮ just shamarran fakkii gaafa. Keenya bakka peacefully waliin jiraachuun hin danda'amu. Ijoollee keenya waliin waaqa waan taate waliin dirqama isaa waliin wal burcitanii calcal waliin jettanii jiraachuu qabdu. ሲጀመር na beekama. Baalaውን ila wal kabajuu isa jedhamu san hin jaallatan ijoolleen keenya. Maaf akka ta'e hin beekan. Geetaan nama baay'een argeenani si duwwaa mitiin waaqa. እንዴ maalan balleessari በእግዚአብሔር? ጥፋትህን እያወቅህ maalan balleessee kabdu xiyyaqa aneen. Ay, ani akkasatti waliin dubbii jette saniifidha. Habiibii koo, waa'ee waliin dubbii haasa'an jiru. Dhiirri tokko jaalallee hedduu wayita qabachuudha kan inni jechaa jiru, sii galee. Experience baay'ee argate. Dubartii maal takka ishii barbaachisu, maal takka ishii gammachiisu, haala kamiin dubartii qabachuu akka danda'u wantoota hedduu isaan faana dabarsirraa ka'uuni bultii isaa gara fuulduraatiif barnoota fudhateetoo bultii san keessatti sirnaan jiraachuu danda'adha kan inni jechaa ture. San irratti hundooftee tati ani sirratti argeeratti akka soorettiin jaalallee kee turteetti jechaadha. በቃ ካጠፋሁ በጣም ይቅርታ፣ እግዚአብሔር ከልቤ ነው። አትስደቢኛ እንዴ! ለምንድን ነው kan arrabsitu? ሲጀመር የሆነ arrabsite malee siin ta'u. Afaan hin baniin. እሺ yooman baneen እንዴ sitti maan jedhama? Qaal jedhis siin jedha abbaan nagaa moo kun. Tole. Naasoftaa amma ammoo hin saalfattu. እንዴ dhiifama si gaafadheem sooritti. Ara Madiinaa hin samaa kun hin nagahu. Madiinaa malis giftii koo.